Ani khalqii haariyaa. Guyyaan hundinuu hogguu dura aduun gabbana bariisaan banamtu. Arra ani guyyaan kuni guyyaa haariya jee lallabbii lallaba jee. Dalagaa teeti irrattis ragaan baha. Abba toltuu dalagate, toltuu arra abaluu dalagate ragaan bahaa qabateetuma ta'a. Diin kanaaf maal gumaachitee dargaggummaa tee keessatti? Ayanqusu diinu wa ana hayyun akka sahaabonni jedhan. Oson an jiruun jiruuti Diin kun dhabamaayii? Sahaabaanni taabi'iyyoonni diin kanaafi dalaguudhaaf turan maaliif jennaan deebisaa dargaggummaa isaaniitiif kennuudhaaf. Risaalaa Rasuulaa facaasuu turan warri nu dura dabre. صغارا كبارا لكي نهتدي فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد. شيء أريد أن أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة للجنة وتحية يوم يلقونه سلام. Taa'umsi isin teessanillee waa tolee jannata qubsuma bareeddurraa bootaa jaarrachuudhaan waa toltee jechaatiin, obboleeyyan kiyya jaalatamoo kabajamoo, arra masjiida Daarul Uluum keessa Rabbi waliin nu qabe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Za'aan tuni za'aa namni silaa karaarra tattaa'u, arra Rabbi siin fadheeti bakka tana teessee akka Qur'aana Rabbii qaraatu si taasise. Za'aanii fi irra caaltuu za'aa irra caaltuu bootaa si teessise Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Tun dandeeytii teetiinii miti, dandeeytii Rahmaanii kiyyaatiini. Rabbi yoo si jaalate bakka kheyrii takka si dhaaba. Gizee Rabbi si jaalate hulaa kheyrii hunda sii bana. Tanaafu obboleeyyan kiyya, osoon mata duree tiyyatti hin seenne, la'in shakartum la'aziidannakum wa la'in kafartum inna azaabii lashadiid aw kamaa qaala Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa. Yoo galata naa galchitan waanin isinii kanne irratti isiniifin dabala je Rabbal Izzaan subhaanahu wa ta'aalaa. Yoonii fi waanin ani isinii kanne irratti galata naa galchitan isiniifin dabalaa. Xiqqoo tana irratti tun dandeeytii Khaaliqni isiin fedhe jechuudha. Duba dursoo alhamdulillah. Alhamdulillah. Insha Allah jechaatiin gama mata duree tiyya ta arraatitti dabra. Khuxbaa insha Allah dhiiraatos dhufu jiraa fi Ustaaz Riyaadii dhufa. Anis hanganii fi za'aan khuxbaan geessutti takkaa lama wal yaadachiisna je'eeti gama kiyyaan insha Allah. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu uumeeti nu razaqee nu jiraachisu jira. Akkanuma nu dhiisu hin deemu. Maaliif Rabbi nu uume? Wanni niif Rabbi subhaanahu nu uumeef alladhii khalaqa al-mawta wal hayaata liyabluwakum eesh? Ayyukum ahsanu amala, isinirraa eenyu dalagaa gaggaarii dalagataa. Rabbiin saniif nu uume. Duba insha Allah obboleeyyan kiyya, arra wanni niifi nuti dubbachuu deemnu umrii dargaggummaati. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qananii tana sirra qananiyeeti fayyaa mi'ooytuu tana sii kannee, umrii dargaggummaa tuni islaamummaa keessa dargaggummaan maal qabdi waan joorraa arraan tana bal'isnee waliin ilaalla jechuu. Duba insha Allah noo jirtanimi, noo jirtanimi jara keenya? Allahu akbar. Ee madraka kophaa tiyyaatti isin barbaadu, insha Allah wajji jirra, wajji haa dubbannu. Khutbaa irra hin jirru, hayyee. Ee gizee khutbaati cal jan malee wajjuma haasofna insha Allah. Dhageessanii miti? Manguddoo teenya umrii barakaa Rabbi isinii haa kanu. Dargaggeeyyii teenyaas dargaggeessa akka sahaabaa Rabbi isin haa taasisu. Noo jirtanii mi? Allahu akbar. Takbiirtaan isin dhageemtu maal obboleessa? Takbiirtaan Daarul Uluum hin fakkaattu. Allahu akbar. Ee ganda keenya Rabbi guddisu jirra. Rabbi guddisu jirraa mi? Rabbi guddisu irraa wayi sodaannaa? Allahu akbar. Duba umrii dargaggummaa jechuun maal jechuudha? Ahammiyatu shabaab fil Islaam. Dargaggummaan tuni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eeganii fi dargaggummaa tana sii kanne, dargaggummaan tuni umriin dargaggummaadhaa shabaabaa tuni diin keessatti jabeenya isiin qabdu waliin ilaalla arraan tana. Warri nu dura dabre hoo? Umrii isaanii keessa maalirra fixuu turanii waan ji'u waliin ilaalla. Hasan al-Basriin maal je'e rahimahullah rahmatan waasi'an? Namanii fi halkan kana guutuu Rabbi jechaa dhaabbatu. Nama akkaan hogguunii fi isa fuula isaa arkan namni hundi isa sodaatu. Maaltu san hunda fideef jennaani, wallaahi umrii isaa keessatti Rabbii isaatiif dhaabbata, Rabbii isaatiif sujuuda, Rabbii isaa akkaan sodaata. Aalimni beekamaan maal je'e? Hoggaanii fi guyyaan kun ganam bariin ganamu. Ganamni hogguunii fi dura banamu lallabbii takka lallabaa ilmi namaan dhage'u malee. Ana khalqun jadiid wa alaa amalika shahiid fatazawwad minni. Isma. Ani khalqii haariyaa. Guyyaan hundinuu hogguu dura aduun gabbana bariisaan banamtu. Arra ani guyyaan kuni guyyaa haariya jee lallabbii lallaba jee. Ilmi namaa kun hin dhage'u. Dalagaa teeti irrattis ragaan baha. Abba toltuu dalagate, toltuu arra abaluu dalagate ragaan bahaa qabateetuma ta'a. Inna al-layla wan-nahaar ya'malaani bik fa'mal bihimaa. Umar ibn Abdulaziz akkas jee. Halkanii fi guyyaan waan dhufeef sirra dalagachu jira. Atis isa kana keessa dalagadhu jee Umar ibn Abdulaziz. Jireenya kana keessatti yeroon deemtu tuni ati innamaa anta yawmun jaami' ati guyyaa wali qabamaa tokko. Izaa zahaba yawmuk zahaba ba'duk, hogguu gariin guyyaa keetii guyyaan tokko hogguun ifi deeme cinaan sirraa deemaa jira. Daqiiqaan takka umrii teetirraa wayii hir'isaa deemti. Sii dabalaan deemtu. Tanaafi wanni unii fi umrii dargaggummaatirraa wanni ilaaluufuu nu feesisteef umrii dargaggummaa tanaatu yeroo akkaan jajjabduuti. Taniifi yoo keessa carraaqqatte ittiin milkooyte. Ergaan Gooytaa aleyhi salaatu wassalaam maal ja'a? Hadiisa Tirmiiziin gabaase keessatti, Laa tazuulu qadama abdin hattaa yus'ala an arba'in. Gabrichi miilla isaa tartakka akkanumatti hin tarkaanfatu jee. Miilla isaa ol fuudheetuma hin tarkaanfatu hanga waa afur irraa gaafatamutti. Miilla kee guyyaa qiyaamaa guyyaanii fi dirree ma'sharaa dhaabbattu. Osoo miilla keetiin tarkaanfii takka hin tarkaanfanne waa afur gaafatamtu malee waan taane jedhe. Wanni afran irraa tokka maali? Wa an shabaabihi, dargaggummaa tee laal umrii irraa gaafateeti. Umrii tee eessa fixxee jee umrii guutuu ni gaafata. Umrii keessa dargaggummaan tunis umrii keessa jirtii misilaa. Silaa ni dhiisaa barchitti. Jara keenya yeroo jirtanii. Ammaas kaasii godheeti wa an shabaabihi fi maa abla. Umrii dargaggummaan an sii kanne kophattas deebisee laala ammaas kaasii godhee. Dargaggummaa teetoo maal keessa baastee maal keessa fixxee? Moo osoo haloo haloo jettuu fixxee moo? Egaa jara keenya. Moo osoo nii fi ganda keessa dhaabbattuu fixxee moo? Moo ibaadaa fuula Rahmaaniin dhaabbachuun fixxee moo? Dargaggummaa tee keessa maal taarika maalii qabdaa? Diin kanaaf maal gumaachitee dargaggummaa tee keessatti? Ayanqusu diin wa ana hayyun, akka sahaabonni jedhan. Osoon an jiruun jiruuti diin kun dhabamaayii? Sahaabonni taabi'iyyoonni diin kanaafi dalaguudhaaf turan maaliif jennaan deebisaa dargaggummaa isaaniitiif kennuudhaaf. Risaalaa Rasuulaa facaasuu turan warri nu dura dabre. Tanaafi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa umrii dargaggummaatis an sii kanneetiin jira. Kophatti baasee laal ammaas. Afuran keessaa takka umriidha jennee miti. Lammaf as deebisee ammaas dargaggummaa kophatti. Dargaggummaan tun umrii keessa hin jirtu sa? Hin jirtu? Ni jirti. Garuu immoo isiin ni'maa addaati. Za'aa ittiin ceetu waa qabuu dandeessu. Reebdu waa fiduu dandeessu. Tattaafattu waa uumuu dandeessu. Za'aa itti Islaama jijjiiruu dandeessu. Za'aanii fi sahaabonni ergamaa Rabbii salluu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama taslima. Za'aanii fi sahaabonni ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam ittiin diin kana gad dhaaban umrii dargaggummaati. Bar Daarul Arqam. Daarul Arqam keessatti dargaggootaa bar sahaabonni gaafas diin kana gad dhaabe, ka diin kana nassare hundi isaanii za'aanii fi diin kun dhufu, zaafanii fi diin kun keessummummaadhaan dhufu, bada al islaamu gariibaan, gaafanii fi nam tokko hin jirre diin kana keessatti dargaggeessaatu diin kana gad dhaabe. يقول النبي صلوات ربي وسلامه عليه: نصرني الشباب وكذبني الشيوخ. Dargaggeessi na dhugoomsanii na nassaraniiti, manguddoon na kijibsiiste jezaa san keessatti. Manguddoo zaa teenyaatiin manguddoo zaa sanii baana. Manguddoon teenya manguddoo jajjabduudha, obboleessooyti. Ta ganamaan akkana Qur'aana Rabbii, mana majiida Rabbii akkana bohaarsitu tana. Dhagoo jirtaniimi? Manguddoon teenya manguddoo akkana diin kana babal'istu tana. Tanii fi masjida Rabbii Qur'aanaan ibsitu tana. Boo Rabbi umrii barakaa Rabbi manguddoo teenya Rabbi haa kennu. Jarana aamin jaafa. Moo maal inni naaftani aamin jaafka. Umrii barakaa Rabbi manguddoo teenya Rabbi haa kennuuf. Manguddoon Rasuul sallallahu, manguddoon teenya manguddoo dargaggeessaati. Manguddoo diiniif jecha umrii sii kennitu. Tan dargaggeessa caaltu manguddoo akkanaati wallaahi. Maashaallah, salphii duraatirra isaanii guutee jira hundi. Boo Rabbi irraa jaalatu. Aya, isinis isin haa jaalatu. Walumaan nu haa jaalatu. Duba inshaa Allah Rasuul sallallahu alayhi wasallam nassarani ash-shabaab wa kadhabani ash-shuyuukh jedhe. Nasriin eessaan diin kanaan dhufte jennaan, umrii dargaggummaa keessaan fidan sahaabonni ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hundi isaanii dargaggummaa, umrii dargaggummaa jechuun osoo hin fuudhin jechuun beeka gandi keenya. Laa, sanii miti, umriin dargaggummaa hanga amata 40 gaditti. Hanga amata 40 gaditti maal diin kanaaf daleyde? Maazaa qaddamta lihaadha diin? Diin kanaaf maal daleyde? Diin kun waan nurraa barbaada. Arra waan ati daleydeeni guyyaa boru galfamta. Diin kana keessa yoo taarika qabaatte, in amilta khayran fa khayr, khayriidhaan galatuma galfamtaan. Arra dargagge gandi tokko jiraachuu isaa maaliin beekta? Dargaggeessi isaa eessa jiraa fi shamarran isaa eessa jiraa bichaadhaan beekuu dandeessa. Ganda dargaggeessi itti tole, toliinsa ganda sanii hin barbaadin. Toliinsi sanii oliin uumaa hin jiru. Gandi dargaggeessi diin isaa qabate, wallaahi manguddoon salphii duraatirra jirti. Ganda dargaggeessi salphii boodaa jiru, manguddoon dhiisi fakutte. Silaahul bilaad, gandi tokko toluun dargaggeessi toluudhaan. Dargaggeessa kanaatu ifaa diin kanaati. Utubaa diin kanaati. Diin kana namni gadhaabu dargaggeessa. Gaafa dargaggeessi rafee, gandi diin islaamaa dhabame. Wallaahi warri nii fi xilaanni illeen xilaanni dabran. Islaamni maali jiraa maaliin qoratan? Dur gaaf tokko jedhan, zamana dabre keessatti ummanni Yahudaa kun basaasa qaban. Basaasa isaanii kana bobbaasaniiti, gandi islaamaa kun maal keessa jiraa, deemi nurraa laalii jedhaniitti bobbaasan. Hoggaanii fi basaasni kun bobba'e booda, kun kana jiraa, kun kana jiraa gabaasa galchan. Mucaa xiqqaa tokko takkana xiyya darbatee taa'ee booyuu dhufan. Hay mucaa, maaliif boochaa jennaan, bar xiyyii xiyya kan inni naan darbadhe, xiyyiin inni ani darbadhe waan inni barbaadu san naan dhoyne, arra adawwiin diin islaamaa yoo dhufte akkamittiin ajjeesuu danda'an, na boochisee jeen. Ka xiqqaan isaaniituu kana maaliyyaa guddaadhaa jedhaniituma gaggaragalan. Arra loluunii hin dandeenyuu jedhan. Zamana waa xiqqoo booda dhufe. Zamana waa xiqqoo booda maali? Mucaa akkasuma nama mucaa xiqqaa tokko haboo jiru dhufan. Maaliif boochaa mucaa jennaan, qaalimaatii yaatu na duraa nama biraa jaalatee jee. Dhagoo jirta? Yaa Rabbi, yaa Allah. Arra za'aan nuti islaamaan loluu dandeenyu yeey numa janinoo. Kay nama janoo Yahudan. Gandi bakkinii fi ati kufuu dandeessun gaafa dargaggeessi bakka maalayaanii dhaabbate, bakka isan fakkaanne gaafa dhaabbate, gandi san kufu jira. Gaafanii fi dargaggeessi maalaa ya'anii fi waan isan fakkaanne keessa seenee diin kun kufu jira. Tanaafuu warri nii fi taarikhni maqaa isaanii yaamne bilaashitti hin yaamne. Arra ati addunyaa tanarra ni jiraatta. Gariin keenya ama 30, amata 40, amata 20 namuutu mee maal taarikhni kee maaliin si yaama yoo jenni zeero. Ni qabnaa mee obboleessoo? Anaaf ati maal qabna mee mee mee? Abaluu tokko torbaan tokkoof ni yaadatamna. Torbee tokko booda immoo namni maqaa keetuu si yaadatu hin jiru. Dhagoo jirta? Eenyu du'ee namni irraa si quba qabu tokko hin jiru. Kanaa nuti. Sahaabonni ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam Abaa Hureyraan amata 4 bichaadha Rasuula Rabbiiti wajjin taa'e. Amata 4 hadiisa Rasuula irraa fuudhe bar amatuma 4 bichaa. Kanii fi Luuqaa tokkoon bane tokko kabiraa yoon hin bane faa maal jettan jeen. Hadiisa namni narratti odeesse nama tokko malee hin jiru jee dubbate. Ka namuutu muhaddisa namuutu ragaa ba'uuf. Arra anaa fi ati maal diin keessaa qabna? Mee tattaaffiin anaa fi ati goone diin kana keessa maali? Bar nuti Rabbirraa maal arkannee barbaanna? Nutuu maal Rabbii goone beekna? Ifuun gaafannee bar mee obboleessoo naaf etoo. Mee waan takka tanii fi diin kanaaf gumaachine. Ta ol keenyeef nuti yoo qabaanne Rabbiilleen tana nuu qabaa jechuu dandeenya obboleessa kiyya. Yaa obboleettii tiyya. Islaaminaan tuni gahee naa fi ati irraa barbaaddu qabdi. Waa hedduuf nu eeggatti. Akkanumatti hin uumamne bilaash kanatti. Islaamummaan baarii fi barraa diin kun gool gahuudha nurraa eeggatti ganaa. Bar Rasuulli ganaa ergamu hin jiru anaa fi ati. Kan tokkoo keenya irratti diin kana babal'isuuf taa'u. Amaanaa diin kun. Diin kun amaanaa tana barta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala innaa aradna al-amaanata ala as-samaawaati wal ardi wal jibaal abayna an yaxmilnaha. وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Amaanaa gaarrii baadhachuu hin dandeenye tanii fi wanni takka baadhachuu hin dandeenye fuunee jirra arra naafeti. Amaanaa biraa rafnuu miti, amaanaa tanaan nu bira jira. Amaanaa kana tolchuudhaaf dargaggeessi ganda tokkoo yoo tole, yoo dargaggeessi ganda tokkoo wal ijaare, wal utube, diin kun bakka gahee jira. Gahee namayyuutu adda addaa yoo fudhate, sahaabaan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam namuu gahee isaa fudhateeti diin kanaaf waa gumaache. Gaheen naa fi atiis nurraa eeggatu qaba diin. Anis ka dubbatus waan narraa eeggatu qaba. Atii dhaggeeffatus waan sirraa barbaadu qaba. Gahee tana hundaaf shoora taphachuun naa fi ati qabdi jechuu duba insha Allah obboleeyyan kiyya. Noo jirtanii mi? Abdallah ibnu Abbaas jechuun kan Rasuul sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii godheef. Yaa Rabbi Qur'aana Rabbii barsiisi, fahmiis barsiisi je'ee kan Rasuulli du'aa'ii godheef. Akka isaatti mufassirri hin jirre ka Qur'aanaa, mufassira Qur'aanaa ka du'aa'iin Rasuulaa qeebalamteef aalimni beekamaan. Gaafa kaan hadiisa tokkootu abalu bira jiraa jechuu dhagee halaalatti isaa fagotti. Ka'eeti nama san bira dhaqe. Yeroon zero zuuriiti zuurii salaatanii ciisan za'aa qeeylullaa tana. Sahaabaan Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam sallu alaa Rasuulillah sallallahu alayhi wassalam. Albakiilu qorqodaan namaa namaniifuu waa sii kennuu didee miti. Qorqodaan namaa nama waa sii kannuu didee miti yaa obboleessa dhage. Qorqodaa namaa jechuun namanii fi maqaan ergamaa Rabbii alayhi Sa'iid ibn Harbi janiin. Sa'iidiin kuni kaana yaquumu leyl wa yasuumu nahaar. Sa'iidiin kuni halkan kana fuula Rabbii dhaabbachaa bula jee isaan rafu ijji tun nan agarree jee. Numaan laala gurbaa kanaa. Torbee tokko achi keessa hoggaan hojii jiraannu isa kan numaan laale jee. Wa yasuumu nahaar guyyaa soommanaan oole jee. Furee soommana isaatti fuufee. Furee soommana isaatti fuufee. Guyyaa jihaada irra oolla. Soommanumaa wajjin jihaada seen ammaas. Na jirta? Kanii fi anaa fi ati yoonii fi waan biraatu jihaada dhiisiiti haajaan takkaa yoo dhufte soommanuu humuu hin dandeenye obboleessoo. Inni akkana deema. Gurbaa kana waliin laaleetiin yaa Sa'iid. Yaa obboleessa kiyyaan jeen jee yaa Saidoo. Ifirra laaffis kaamriin Islaamaa bar akkanaa miti bariin jeen jee. I'malu min al-amali maa tutiiquuna jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Waan daleeydan waan dandeessan dalagaa jee Rasuulli Rabbi alaihi salaatu wassalaam. Jihaada jirtaati. Ha guyyaa soommanaan ooltee halkan fuula Rabbii dhaabbachaa bultee gizee takka siin rafuun agarre rafi kaayii jeen. La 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 la. Innamaa ayyaamun Yaa oo dhaga'i jeen. Amma yeroon keessa jirru yeroo deemu jirtu tana keessa jirra jeen. Aniin kuni gurbaa duutii eeggatu tokko beekii jeen. Ani nama duutii isa eeggachuu jirtu. Kaniifi inninis du'aaf qophaa'uu qabu. Jireenya kana keessa wanni na eeggachuu jirtu waan laaftuu miti taakkaati laaftuun laaftu tanaa miti jeen. Narraa fudhadhu wanni si ibsu jeen. Tanaafuu jajjabaachuun na ilaalchisti, jajjabaachuun na barbaachisti jeen duba inshaa Allah. Hoggaa kana duba hoo waanin je'uu wallaalee jee Abul Waliid kun gurbuma kanaa'u deebisaan deebisee fi isa hussisiisuun dhabee jee. Sagalee takkaan dhagee jee. Balilleyla, balilleyla, balilleyla. Halkanumarraati, halkanumarraati ta'ettuun dhagee jee. Sagalee tana keetiin barbaade jee. Namu rafu jira jee ogguun ifin dhaqu. Kophaa firraayin ammaas achi bee jee ogguun achi bee kunoo gurbaa reefuun tanaan rafisa san biraayin sagalee dhagee jee. Ogguun ifin arku Fuulli isaa ka ife ka akkana kokkoflu kana manaama keessaa balin layla ka je'uttiin dhaqee je'e obboleessoo. Ajjaa! Fuudheetiin fin maxxansee je'e rifadhee. Maaltu gurbaa kana mudate je'e. Hogguu kana dammaqe gurbaan. Yaa obboleessa kiyya waan taate naa himi jeen. Hin himuu jeen. Si dhageetiin jiraati himii jeen. Haaya siifin himaa. Huural eynitu achirra ciisu jira jedhe. Hoggu famadattu yadii jedhe. Harka kiyyaan itti chilaadhe jee hoo. Laa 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 laa. Ammaan tana ati duniyaarra jirtaa ganaa gad deebi'uu deemta gara duniyaa guyya 3 booda nu bira furtaa naan jette jee. A'aa tuni naan taatu arruma malee lakkii edanumaan si bira furaa jeetiin boo'ee jee saba sanitti. Yoo jaran na jirtanii. Nama jirtanii? Oo Rabbi naqee isin agarsiisu obboleessoo. Ee wallahi rakkatti harka qaban obboleessoo. Hangaree fuutuu akkana toli qabneeti. Haa duba hoo hoggu kana hirribaa kee gurbaan kun dammaqee. Sababa sanittiin dammaqee jeen guyya 3 booda nu bira furtaa naan jennaan anis harruma harruma osoo hin jiru lakkii tuni murtii rabbiiti duraan murtooytee jirti azali katabamtee jirti naan jaaniitiin bar firraa dammaqee bar jeen. أتينا وفودا إلى المسجد صغارا كبارا لكي نهتدي فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد. Khuxbaa keenya kana.